Dirree mo'ichaa kan keenya kallattumaan sagalee Waaqayyoo isiniif hiruun barbaada. Furtuun addunyaa Yesuus dhalateera. Qorichi addunyaa guutuu Yesuus dhalateera jedheen gabaabsee dubbadha. Furtuun addunyaa guutuu Yesuus dhalateera. Yookaan qulfiin addunyaa guutuu Yesuus dhalateera. Inni gadda namaa gammachuutti jijjiiru, inni salphina namaa ulfinatti jijjiiru, inni boo'icha namaa kolfatti jijjiiru, inni wallaala lafaa kaasu, inni balbala cufame banu, Yesuus Kiristoos anaaf siif lafa isan barbaachifnetti, iddoo isan barbaachifnetti, lafa isaaf hin barbaachifnetti, iddoo isaaf hin barbaachifnetti anaaf si jedhee gadi bu'ee gad of deebisee Yesuus Kiristoos anaaf siif dhalateera. Guyyaan har'aa adda kan isa taasisu sa'aatii guyyaa har'aa, daqiiqaa guyyaa har'aa, sekoondii guyyaa har'aa, gammachuu guyyaa har'aa, gammachuu sakaleessaarraa, gammachuu sadeen gaddaarraa, tajaajila sakaleessaarraa, tajaajila sadeen gaddaarraa kan adda isa taasisu guyyaa Yesuus Kiristoos itti nuu dhalatee molqa du'aa cabsee, morma du'aa cabsee, harfii du'aa cabsee, humna Herodos cabsee, humna Farisootaa cabsee, humna Amootaa cabsee, humna Jallootaa cabsee, humna Seexanaa cabsee, humna dhukkubaa cabsee guyyaa Yesuus Kiristoos itti nuu dhalateedha. Furtuu keenyatu nuuf dhalate. Qoricha keenyatu nuuf dhalate. Michuu keenyatu nuuf dhalate. Abbaa keenyatu nuuf dhalate. Gaaddisa keenyatu nuuf dhalate. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Meeqa keessantu gammachaa jira? Meeqa keessantu galateeffachaa jira? Waaqayyo guyyaa har'aa, guyyaa mo'ichaa, guyyaa galataa, guyyaa weedduu nuuf taasiseera. Maqaan Waaqayyoo Waaqaaf lafa irratti kan eebbifame haa ta'u. Anaa gammachuun koo daangaa hin qabu. Furtuun addunyaa Yesuus dhalateera jedheen dubbadha. Namni tokko yoo mana marfee deeman, yoo buufata fayyaa deeman, yoo baay'ee jijjiirratan, yoo mana jijjiirratan, yoo iddoo jijjiirratan, waan boqotan, waan haara galfatan itti fakkaata. Akkas miti. Haa ta'u malee guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti. Guyyaa Yesuus Kiristoos itti nuu dhalateera. Kutaa Macaafa Qulqulluu keessaa akkuma beektan Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 kaasee dubbisa. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera, humni mootummaa isaa gateettii isaarra jira. Maqaan isaa Gorsaa, Dinqii, Waaqayyo Jabaa, Abbaa bara baraa, hangafa nagaa ta'eedha. Waa tokkoon amma naaf galee isinitti hima. Sagaleen galgala kana dubbadhu rakkina kee lafatti gad dabala. Sagaleen galgala kana dubbadhu dhukkuba kee lafatti gad dabala. Sagaleen galgala kana dubbadhu gadda kee gammachuutti jijjiira. Sagaleen galgala kana dubbadhu balbala hin cufamne sirraa bana. Sagaleen galgala kana dubbadhu isa sitti ulfaate sirraa lafa fuudhee lafa kaa'a. Sagaleen galgala kana sitti dubbadhu kaabaaf kibba bahaaf lixa kan jirtan waa'ee maatii keetii, waa'ee kee, waa'ee dhala keetii, waa'ee abbaa manaa keetii, waa'ee zarimaan zarii keetii, waa'ee biyya keetii dhiphachaa yaaddaa kan jirtu sagaleen sii qaba. Furtuun addunyaa kanaa Yesuus Kiristoos dhalateera. Akkuma Yesuus Kiristoos dhalate kanaan dura namni baay'een dhalateera. Mootonni baay'een dhalataniiru. Abbaan qabeenya baay'een dhalateera. Akka Yesuus Kiristoositti hin dhalanne. Bifa Kiristoositti dhalateen hin dhalanne. Bifa Yesuusitti dhalateen kan dhalate amma ammaatti hin jiru. Haleluuyaa. Ilaa waa tokko sitti hima. Wanti haaraan sammuu kee keessaa, laphee kee keessaa, jilba kee keessaa, harraba kee keessaa, mana kee keessaa, waajjira kee keessaa, waldaa kee keessatti, maatii kee keessatti, maatii kee gidduutti, jireenya kee irratti, arraba kee irratti wanti haaraan tokko galgala kanaa hin dhalata. Ameen jettanii kan fudhatan. Yesuus Kiristoos lafa kanarratti deddeebi'aa gaafa inni ture maal nama gaafate yottan 10 fixee namaan hin jenne, 8 fixee namaan hin jenne, dokumentii qabdaa namaan hin jenne. Yesuus Kiristoos kan inni dubbataa ture amantii qabdaayii jedhee nama gaafataa ture. Har'a waan sitti hima. Ya nama karaan si harkaa badee
ya nama daandiin si harkaa bade, ya nama karaan si harkaa bade, karaan ittiin adeemtu, karaan ittiin tajaajiltu, karaan ittiin hojjettu si harkaa bade, dhiphachaa, yaaddaa, sodaachaa, abdii kutachaa jirtu waa tokko si qabadhee dhufeeraan. Narkaa fuutaa. Galgala kana wanta hin beeknetu sii ta'a. Wanta akkaataa hin beeknetu sii ta'a sagalee kanaan. Wanta akka siif raawwatamuu didetu siif raawwatama sagalee kanaan. Balbala sirraa banamuu didetu sirraa banama sagalee kanaan. Wanta akka sirratti ta'e hin beeknetu sirratti ta'a. Wanta akka sirra dhufe hin beeknetu sirra dhufa. Abidda tokkotu sirra dhufa. Humna tokkotu sirra dhufa. Humna addaa tokko sirra dhufa. Humna faarfatnaatu sirra dhufa. Humna lallabaatu sirra dhufa. Humna raajiitu sirra dhufa. Humna maggallaxi sirra dhufa. Dibata addaatu sirra dhufa. Humna addaatu sirra dhufa. Ayyaana addaatu sirra dhufa. Maaliif guyyaan kun guyyaa addaati? Maaliif sa'aatiin kun sa'aatii addaati? Maaliif daqiiqaan kun daqiiqaa addaati? Furtuun dhimma keetii Yesuus Kiristoos dhalateera. Qorichi dhimma keetii Yesuus Kiristoos dhalateera. Siif duwwaa miti. Maatii kee dhalateera. Boleessi kee dhalateera. Bolettii kee dhalateera. Zarii kee dhalateera. Hidhaa kee hiikuuf, wanjoo kee cabsuuf, birmaduu si baasuudhaaf, haaleluyyaa, nama koftee si kaasuudhaaf, balbala sitti cufame kan sirraa banuudhaaf, dukkana kee sana bariisisuudhaaf, seenaa kee jijjiiruudhaaf, maqaa kee jijjiiruudhaaf, garbummaa sirraa cabsuudhaaf, dhukkuba sirraa cabsuudhaaf, wanjoo sirraa cabsuudhaaf, hidhaa sirraa hiikuudhaaf, jireenya keerraa, barnoota keerraa, gaa'ila keerraa, bultoo keerraa, jilba keerraa, baa keerraa, gala keerraa, haaleluyyaa. Waaqayyo galgala kana waan sirraa kaasu qaba. Furtuun dhimma keetii dhalateeradha. Qorichi dhimma keetii dhalateeradha. Har'aa booda yaaddaa miti kanatti deemtu. Boo'aa miti kanatti deemtu. Abdii kutachaa miti kanatti deemtu. Raafamaa miti kanatti deemtu. Gungumaa miti kanatti deemtu. Galateeffachaa deemta. Balbalichi banameera. Galateeffachaa deemta. Gaa'illi kee sirrateera. Galateeffachaa deemta. Dukkanichi darbeera. Galateeffachaa deemta. Yaaddoon sun darbeera. Galateeffachaa deemta. Salphinni sun darbeera. Galateeffachaa deemta. Qaaniin sun darbeera. Galateeffachaa deemta. Birdhaan sun darbeera. Galateeffachaa deemta. Dhiphinni sun darbeera. Galateeffachaa deemta. Duuti sun darbeera. Galateeffachaa deemta. Inni sitti ulfaatan sun sirraa ka'eera. Galateeffachaa deemta. Inni sitti murtaa'e sun, inni sitti fardame sun, namaan, firaan, seexanaan, biyya lafaatiin inni sitti fardame sun sirraa ka'eera. Eenyuun yoo jette furtuun dhimma keetii Iyesuus dhalateera. Furtuun addunyaa kanaa Iyesuus dhalateera. Furtuun Afrikaa Iyesuus dhalateera. Furtuun Itoophiyaa Iyesuus dhalateera. Furtuun Oromiyaa guutuu furtuun dhimma keenya Iyesuus dhalateera. Furtuun amantoota keenya Iyesuus dhalateera. Isa kam sabaa namarraa kaasu? Isa kam isa hidhaa namaa hiiku? Isa kam isa wanjoo namaa cabsu? Isa kam isa dhukkuma nama keessaa balleessu? Isa kam isa wallaalaa mootii godhu? Isa kam isa abidda dachaa torba dhaamsu? Isa kam isa leenca luugamu? Isa kam isa galaana deemu dhaabu? Isa kam isa lafaa nama kaasu? Isa kam isa nama godhu? Isa kam isa hiyyeessa sooressa godhu? Isa kam isa wallaalaa tumna godhu? Furtuun dhimma keetii Iyesuus dhalateera. Ameen, ameen, ameen. Waaqni bara keessan jireenya keessan eebbisu. Sheer godha. Humni tokko narra dhufaa. Humni hidhaa kee kutu. Humni hidhaa kee kutu. Humni tokko narra dhufaa akka billaatti. Humni hidhaa kee kutu. Humni tokko narra dhufaa akka biddaatti. Inni rakkina keessa irraa gubu. Humni tokko narra dhufaa akka qulfiitti. Inni dhimma keessa irraa banu. Mavruta kapashe la rabahasa kantal vara dianama solo vara diabo. Ilo rika pasa kataraduna masebrele berebe dianama mamasia. Ruba hatianama sokroba hazanan tel vara dianama solo vara dias. Amani amin jadi fred. Amu yomit gunguma jirat. Amu yomit sodacha jirat. Amu yomit biracha jirat. Amu yomit boa jirat. Amu yomit mimman ketaragacha jirat. Inni sif alatakun. Sifu waan haaraa godha galgala kana. Mana keerratti waan haaraa godha. Tajaajila keerratti waan haaraa godha. Arraba keerratti waan haaraa godha. Gaa'ila keerratti waan haaraa godha. Waan eenyuuf hojjete hin beekne. Mootota darbaniif, tajaajiltoota darbaniif, raajota darbaniif, Eeliyaasiif, Museedhaaf, Elsaa'iid, Daani'eeliif, eenyuuf hojjetee kan hin beekne. Waaqayyo galgala kanaa kaasee siif hojjechuu jalqaba. Yoo ameen jettee fudhatte. Furtuun addunyaa kana Yesuus dhalateera. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ameen jettaa laata Yesuus geetaan.
Milikkita tokko agarsiisa. Amiin amiin jechuudhaan. Harka keerraa raasa socho'a. Amiin jedhe Waaqayyo waa sirraa garagashaadha. Zarii keerraa waa harcaasaa jira Yesuus. Maatii keerraa waa harcaasaa jira Yesuus. Harmee keerraa waa harcaasaa jira Yesuus. Abbiyyee keerraa waa harcaasaa jira Yesuus. Obboleessa keerraa waa harcaasaa jira Yesuus. Obboleettii keerraa waa harcaasaa jira Yesuus. Biyya keerraa waa harcaasaa jira Yesuus. Warra dukkana keessa jiran dukkana keessaa baasaa jira Yesuus. Warra hidhaa keessa jiran hidhaa keessaa yaasaa jira Yesuus. Dhukkuba maatii keessa dhangalaasaa jira Yesuus. Mavriika Busso Kovaara Fadiyaana Maseele Vaara Diabo. Mucaan nuuf dhalateera. Ilmis nuuf kennameera. Humni mootummaa gateetti isaarra jira. Humni kam? Humni cabsee kalaaban. Humni kam? Humni hidhaayi. Humni kam? Humni wanjoo cabsu. Humni kam? Humni naafoo taachisu. Humni kam? Humni dinqee godhu. Humni kam? Humni waan haaraa godhu. Gateetti isaarra jira. Waaqayyo galgala kana abidda addaa tokko, humna addaa tokko, sagalee addaa tokko, faarfannaa addaa tokko, mul'ata addaa tokko, afaan haaraa addaa tokko arraba keerra kaa'ee addunyaatti kaabaa kibbatti baaf lixatti kallattii hundumaa akkati barbaadamtu godha Waaqni. Isaa saftan tokko kudhan egaas wajji waan hin jiruuf hin sodaatin. Ani Waaqayyo keetiin hin dha'in. Ani sin gargaara, sin gaggeessa. Hirree qajeelummaa koo isa mirgaan lafa kuftee ol sin qaba jedha Yesuus. Kufeera naman ta'u kan jedhu. Anaaf hin darbu kan jedhu. An naman ta'u kan jedhu. Nan hojjedha malee, nan dafqa malee, nan dadhabu malee, nan miidhame. Jireenya koo miidhame, ikoonomii koo miidhame, sammuu koo miidhame, kalee koo miidhame, jireenya koo miidhame, hafuura koo miidhame, guddinaan dhabe, baradhee guddina dhabe, hojjedhee guddina dhabe kan jettu baga gammadde. Dhalachuu Kiristoosiin waasii ta'eera. Dhalachuu Kiristoosiin waasirraa cabeera. Dhalachuu Kiristoosiin balbalichi banameera. Dhalachuu Kiristoosiin wanti haaraan harka kee galeera. Dhalachuu Kiristoosiin taamuraatiin mana keerratti ta'eera. Ta'eera mana keerratti. Ta'eera raba keerratti. Ta'eera buukii keerratti. Ta'eera abbaa manaa keerratti. Ta'eera haadha manaa keerratti. Ta'eera ijoollee keerratti. Ta'eera harmee keerratti. Ta'eera biyyee keerratti. Otoo asii dubbadhu harmee kee keessa waa dhangalaasa Yesuus. Otoo asii dubbadhu dhukkubni maatii kee irraa cabu. Otoo asii dubbadhu gaddi maatii keetii gammachuutti jijjiirama. Otoo asii dubbadhu warri hidhaman hidhaa keessaa ba'uu jalqabu. Dhalachuu Kiristoosiin waa ta'a. Dhalachuu Kiristoosiin mana keerratti waa ta'a. Dhalachuu Kiristoosiin jireenya keerratti waa ta'a. Ameen jettanii fudhattanii fudhatu. Gateetti isaarra jira. Maqaan isaa gorsaa. Isa galgalas nama gorsu. Isa guyyaas nama gorsu. Amaatti akka hin deemne, dukkanatti akka hin deemne, rakkinatti akka hin deemne, akkati hin banne, akkati hin salphanne, akkati hin qaanofne, akkati hin leeyyaane, akkati hin banne, akkati hin kuufne, akkati hin qaanofne. Si gochuudhaaf afuri tokko sirra bu'a galgala kan. Sirra bu'a afuri tokko. Sirra bu'a afuri tokko. Afuri si jijjiiru. Humni si jijjiiru. Dibani si jijjiiru. Hayyaani si jijjiiru. Hayyaani si jijjiiree akkati biyya jijjiirtu godhu. Ayyaani si jijjiiree akkati waldaa kee jijjiirtu godhu. Hayyaan tokko sirra bu'a. Gorsaadha maqaansa. Dinqiidha maqaansa. Dinqii mana keerratti ta'a. Maqaan Yesuus keetii dinqiidha. Dinqiitu mana keerratti ta'a. Dinqiitu arraba keerratti ta'a. Dinqiitu buukii keerratti ta'a. Dinqiitu sammuu keerratti ta'a. Dinqiitu laphee keerratti ta'a. Dinqiitu jilba keerratti ta'a. Dinqiitu maatii keerratti ta'a. Dinqiitu addunyaa irratti ta'a. Dinqiidha maqaansa. Waaqayyo jabaadha. Ameen ameen ameen. Waaqayyo jabaa. Hangafa nagaa. Sii dhalateera furtuun dhimma keeti. Irraafamiin. Hin sagadin seexanaaf. Hin sagadin biyya lafaaf. Eenyutu harka kee hin kennin. Siif dhalateera furtuun kee. Siif dhalateera gargaaraan kee. Hallelujah. Dinqii Waaqayyo jabaa abbaa bara bara hangafa nagaa ta'edha. Maqaan Waaqayyo Waaqaaf lafarratti kan eebbifame haa ta'u. Luqaas Maatewos boqonnaa 1:22. Kun hundinuu ni Waaqayyo gooftaan afaan raajichaatiin dubbate akka raawwatamuuf ta'e. Innoo durbiin ulfoofti ilma hin deessi maqaan isaa Amaanu'el jedhanii moggaasu. Amaanu'el jechuun Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Durbiin ulfoofti. Makaturra baba sela raba hadia. Durbiin ulfoofti. Akka ni dhaladhetti miti. Akka ti dhaladhetti miti. Dinqiidha kun fira koo ajaa'iba kun.
durba in ulfoofti ilma sinteessi umna dhiiga Naazreetu Yesuusin atuun ulfoofta raabooda ilman duuna ulfoofta intalan duuna ulfoofta faarfannaan duuna ulfoofta lallaban duuna ulfoofta raajiin duuna ulfoofta barumsaan duuna ulfoofta ulfa baduu miti ulfa duu miti ulfa cabuu miti ulfan duune isan cabne san salphanne san qaroofne ooftaan si keessa qaba. Hallelujah. Masakata rabasele berebedias. Inni addunyaaf qoricha ci godhu. Inni moototaaf qoricha ci godhu. Inni gurguddootaaf qoricha ci godhu. Inni addunyaa irratti qoricha ci godhu. Inni mootota irratti qoricha ci godhu. Humni tokko sirra buufata. Dibanni tokko sirra buufata. Maggallaxiin tokko sirra buufata. Ayyaanni addaa tokko sirra buufata. Samiin eebbaa sirratti abanama. Samiin tajaajila sirratti abanama. Samiin nagaa sirratti abanama. Balballi deebi'een cufamu. Balballi eebbaa. Balballi tajaajila. Balballi gaa'ila. Balballi mul'ata. Balballi alaa keessa. Kaabaa kibbarra. Bahaaf lixarra kan jirtan. Halaa keessa kan jirtan. Har'aa kaasee Yesuus Kiristoos sii dhalateera waan ta'eef wanti haaraan mana keerratti akka dhalatu ajajeera. Wanti haaraan sirratti akka dhalatu. Wanti haaraan mana keerratti akka dhalatu. Wanti haaraan jireenya keerratti akka dhalatu. Ajajeera humna dhiiga hoolichaati. Durbin ulfoofti ilma sindeessi. Maqaa isaa Amaanu'el jettee moggaas taa'e. Amaanu'el jechuun Waaqayyo nu wajjin jira. God is with us. God is with you. God is with us. God is the King of kings. God is a personal God. God is good all the time. Parasona makirola boradias. Matrele vele se capra sakalvanadia. Amaanu'el jettee moggaafta. Si wajjin jira Amaanu'el. Si wajjin jira Amaanu'el. Duuti kan sirraan fudhanne. Rakkinni kan sirraan fudhanne. Dullumni kan sirraan fudhanne. Hiriyaan kan sirraan fudhanne. Hollaan kan sirraan fudhanne. Hiriyaan kee kan sirraan fudhanne. Hattuun kan sirraan fudhanne. Rakkinni kan sirraan fudhanne. Galaanni kan sirraan yaanne. Habiddi kan sirraan gumne. Amaanu'el si wajjin jira. Amaanu'el gaa'ila keera jira. Amaanu'el tajaajila keera jira. Amaanu'el sammuu keera jira. Amaanu'el barnoota keera jira. Hirraafamini sodaate. Hallelujah. Yooses irribaa dammaqee akkuma ergamaan gooftaa isaa boometti haadhimaa isaa obbiratti fudhate. Haa ta'u iyyuu malee inni amma ishee ilma deessutti ishee hin barre. Mucicha immoo Yesuus jedhee moggaaseedha. Akkuma Yesuus dhalate mana keetii waatu dhalata. Akkuma Yesuus dhalate gola keetii waatu dhalata. Akkuma Yesuus dhalate ka'ee maatii kee keessa waatu dhalata. Akkuma Yesuus dhalate haleluuyaa waajjira kee keessatti waatu dhalata. Akkuma Yesuus dhalate mana kee keessatti waatu dhalata. Sammuu kee keessa waatu dhalata. Sammuu haaraa si'uma Waaqayyo. Sammuu haaraa si'uma Waaqayyo. Hojii haaraa si'uma Waaqayyo. Yaada haaraa si qaba Waaqayyo. Mul'ata haaraa si qaba Waaqayyo. Dibata haaraa si qaba Waaqayyo. Ayyaana haaraa si qaba Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo Waaqaaf lafarratti kan eebbifame haa ta'u. Hin dhalate inni mataa jawwee ture. Hin dhalate inni mataa dhukkubaa ture. Hin dhalate inni mataa bofaa ture. Hin dhalate inni mataa qaallichaa ture. Hin dhalate inni mataa seexanaa qaxqaxu hin dhalate. Si keessaa dhalatu warraa booda Yesuus. Mana keetti wanti haaraan haa dhalatu. Maaseel kaana seelaa vaaraadiyaan hama sobroo sokol vaaraadiyaan hamasi. Mavrico posolor vana glara hajunan teneme sela paradias. Lukas boqonnaa lama lakkoofsa 11. Har'a mandara Daawit fayyisaan isiniif dhalateera. Inni immoo Kiristoos gooftichaadha. Har'a magaalaa Daawit keessatti mandara Daawit keessatti fayyisaan isiniif dhalateera. Fayyisaan si dhalateera kee kan guutu. Fayyisaan si dhalateera. Hotuma lolli jiru fayyisaan si dhalateera. Hotuma jechaan jiru fayyisaan dhalateera. Hotuma darbatamuun jiru fayyisaan si dhalateera. Inni rakkina keessa irraa fuudhu fayyisaan si dhalateera. Inni gadda kee gammachuutti jijjiiru fayyisaan si dhalateera. Inni boo'icha keessa irraa hambisu fayyisaan si dhalateera. Inni lafa kuftee si kaasu fayyisaan si dhalateera. Inni maqaa kee jijjiiru fayyisaan si dhalateera. Inni seenaa kee jijjiiru fayyisaan si dhalateera. Inni maqaa kee jijjiiru.
Amandara Daawit keessatti fayyisaan dhalateera. Innis maqaan isaa Goofticha. Waaqayyo galgala kanaa kaasee maqaa haaraa sitti baasa. Waaqayyo galgala kanaa kaasee ayyaana haaraa sirra kaa'a. Waaqayyo galgala kanaa kaasee wanta akka harka kee gadeen beekne harka kee gashaa Waaqayyo. Heenyu gammadaa kan jirtan. Heenyu boqochaa kan jirtan. Furtuun addunyaa kanaa Yesuus dhalateera. Inni mataa du'aa gadi tumu Yesuus dhalateera. Inni mataa jawwee gadi tumu Yesuus dhalateera. Inni mataa qaallichaa gadi tumu Yesuus dhalateera. Otoo Yesuus hin jirre hin jirtaati. Otoo Yesuus hin dhalanne hin jirtaati. Otoo Yesuus hin dhalanne heessa jirta laa yoo namee yaadadhume. Furtuun addunyaa kanaa Yesuus dhalateera. Furtuun Afrikaa Yesuus dhalateera. Furtuun Itoophiyaa Yesuus dhalateera. Haadha ga'u seexan, haadha ga'u biyyi lafa, haadha ga'u jawwichi, haadha ga'u qaallichi, haadha ga'u seexan, haadha ga'u lafti, haadha ga'u samii, dhagaya lafaa, dhagaya samii, dhagaya tulluu, dhagayi warreen dhagayin hundumtuu dhagaa. Furtuun addunyaa kanaa Yesuus dhalateera. Beetelemitti dhalateera. Iddoo namaaf hin mijanne, iddoo namatti hin tolle, iddoo haalli isaa hin mijanne, iddoo dhalachuun isaa itti hin mijanne gad of deebisee anaaf jedhee Yesuus jedhee siif jedhee Yesuus Kiristoos dhalate. Har'aa ka'ee egaa waan haaraatu mana kee dhalata. Har'aa kaasee jireenya keerratti waanti haaraatu ta'a. Mana keerratti waanti haaraatu ta'a. Mul'ata keerratti waanti haaraatu ta'a. Gaa'ila keerratti waanti haaraatu ta'a. Isa kaleessa ta'e miti. Tajaajila kaleessa tajaajilteen tajaajiltu har'aa booda. Faarfannaa kaleessa faarfatteen faarfattu har'aa booda. Lallaba kaleessa lallabdu har'aa booda. Deemsa kaleessa deemte. Akka kaleessa dhiphataa, akka kaleessa yaaddaa, kaleessa abdii kutachaa, akka kaleessa raafamaa, akka kaleessa birqachaa miti kanatti jiraattu. Har'aa kaasee dhalachuu Kiristoosiin waa sii ta'eera. Dhalachuu Kiristoosiin mana keerratti waa ta'eera. Dhalachuu Kiristoosiin jireenya keerratti waa ta'eera. Dhalachuu Kiristoosiin gola keerratti waa ta'eera. Dhalachuu Kiristoosiin buukii keerratti waa ta'eera. Dhalachuu Kiristoosiin humni du'aa faangoon du'aa sirraa cabeera. Si irraanfachiisa gadda kee Yesuus. Si irraanfachiisa rakkina kee Yesuus. Si irraanfachiisa boo'icha kee Yesuus. Si irraanfachiisa Kiristoos har'aa kaasee. Maatii koopiraasaa kalvaara diyaanaa maaseelee vaara diyaa. Furtuun addunyaa kanaa Yesuus Kiristoos dhalateera. Maaliif dhalate? Isa namni sirraa hin diigne sirraa diiguudhaaf. Isa addunyaan kun sirraa hin diigne sirraa diiguudhaaf. Isa beekumsa kee sirraa diigamuu hin dandeenye. Isa dandeettii kee sirraa diigamuu hin dandeenye. Isa maatiin kee sirraa diiguu hin dandeenye. Isa zariin kee sirraa diiguu hin dandeenye. Isa biyyi kee sirraa diiguu hin dandeenye. Isa addunyaan kun sirraa diiguu hin dandeenye. Sirraa diiguudhaaf, sirraa kaasuudhaaf, sirraa garagalchuudhaaf Yesuus Kiristoos sii dhalateera. Otoo baay'een ajjeesuu barbaadu, otoo baay'een balleessuu barbaadu, otoo baay'een qaluu barbaadu, otoo baay'een akka hin dhalanne gochuu barbaadu, didee Yesuus keessii dhalate, didee maatii keef dhalate, didee mul'ata keef dhalate, didee abjuu keetiif dhalate, har'as waanta haaraatu mana keetii dhalata. Hin boo'in, hin gaddiin, haaleluyyaa. Inni si gaadu sun du'eera. Inni mana kee gaadu sun du'eera. Inni gaa'ela kee gaadu sun du'eera. Hin boo'in, inni mul'ata kee gaadu sun du'eera. Inni nagaa kee gaadu sun du'eera. Inni abjuu kee gaadu sun du'eera. Maasche kapara zula vara dianamos. Krama hazan tilfaria. Shepro paradia. Nuskel vara digata kapara rababababashi. Ivrute ki vara dikamo seprara rababababashi labora badia. Maqicha maqaa Naazreetu Yesuusin, maqicha maqaa Yesuus Kiristoosin har'aa kaasee dhalachuu Kiristoosin mana keerratti waa ta'eera. Dhalachuu Kiristoosin sammuu keerratti waa ta'eera. Dhalachuu Kiristoosin dhukkubni sirraa cabeera. Dhalachuu Kiristoosin sammuu keerra waa cabeera. Dhalachuu Kiristoosin gaa'ela keerra waa cabeera. Dhalachuu Kiristoosin biyya koorra waa cabeera. Dhalachuu Kiristoosin Itoophiyaarra waa cabeera. Dhalachuu Kiristoosin Oromiyaarra waa cabeera. Dhalachuu Kiristoosin godina kanarra waa cabeera. Dhalachuu Kiristoosin haana kanarra waa cabeera. Dhalachuu Kiristoosin amantoota waa cabeera. Waldaa kiristaanarra waa cabeera. Tokkummaa kan hin jaalanne, jaalala kan hin jaalanne, qulqullummaa kan hin jaalanne, nagaa kan hin jaalanne, dhiiga dhangalaasuu kan bare, lubbuu balleessuu kan bare, dhiiga dhangalaasuu kan bare. Dhalachuu Kiristoosin har'aa kaasee kaabaaf kibba bahaaf lixarra har'aa kaasee dhiiga hoolichaatiin rukutameera. Dhalachuu Kiristoosin waasii ta'eera.
yoo dhuguma hin amantate alachuu Kiristoos waasii ta'edha. Alachuu Kiristoos mana keetti waa ta'edha. Alachuu Kiristoos jireenya keetti waa ta'edha. Lakkaamin jiree fudhadhu. Alachuu Kiristoos maqaan kee jijjiirameedha. Alachuu Kiristoos dhukkuba kee irraa fayyateetta. Alachuu Kiristoos maqaan kee akka maqaa Yaaqoob jijjiirameedha. Alachuu Kiristoos dhukkubni kee qaxis irraa citeera. Akkuma dubartittii waggaa 12 guutuu dhiigni ishee lola'e. Alachuu Kiristoos har'aa kaasee rakkinni kee dhukkubni kee gaddi kee har'aa kaasee qaxis irraa citeera. Galaana suraati sana alachuu Kiristoos hin ceeta. Abiddi boba'e sun singumu. Galaanni qophaa'e sun si nyaatu. Leenci qophaa'e sun si nyaatu. Dhukkubni dhufe kun si nyaatu. Alachuu Kiristoos waasii ta'edha. Alachuu Kiristoos mana keetti waa ta'edha. Lakki argaan jira. Alachuu Kiristoos jireenya keetti waa ta'edha. Alachuu Kiristoos maqaa keetti waa ta'edha. Suura keetti waa ta'edha. Alachuu Kiristoos buukee keetti waa ta'edha. Furtuun addunyaa kana Yesuus dhalateera. Foonii miti. Wal qunnamtii saalaatiin miti. Akka ilmi namaa dhalatetti miti. Akka intalli namaa dhalatetti miti. Afuuraan dhalate Yesuus. Afuuraan hojjeta Yesuus. Afuuraan ijaara Yesuus. Afuuraan diiga Yesuus. Afuuraan buqqisa Yesuus. Afuuraan fayyisa Yesuus. Foonii miti. Ani fati fooniin dhalanne. Yesuus Kiristoos garuu durba Maariyaam irraa afuuraan dhalate. Si keessaa dhalatanni waa godhe. Si keessaa dhalatanii mataa jawwee walii qaqqabu. Si keessaa dhalata inni mataa du'aaree. Si keessaa dhalata inni mataa dhukkubaaree. Si keessaa dhalata inni mataa daftaraa gadi qaqqabu. Har'aa booda qabaas hin danda'u. Har'aa booda hidhaas hin danda'u. Har'aa booda sansalanis hin danda'u. Har'aa booda abiddis hin danda'u. Har'aa booda xaxaaf hidhaan seexanaas hin danda'u. Alachuu Kiristoosiin furmaanni siif ta'eera. Alachuu Kiristoosiin balbalichi banameera. Alachuu Kiristoosiin rakkinni kee sirraa ka'eera. Moofaan kee darbeera. Gaddi kee darbeera. Leeyyoon kee darbeera. Boo'ichi kee darbeera. Gaddi kee darbeera. Qaaniin kee darbeera. Leeyyoon kee darbeera. Haaleluyyaa. Haayileetamuun kee darbeera. Salphachuun kee darbeera. Qaana'uun kee darbeera. Barri leeyyoo keeti. Barri salphina keeti. Barri qaanii keeti. Barri boo'uu keeti.